Asatiin boo'in himaa wanni boottuuf adiidha. Wanni boottuu wayitu hin jiru, wanni isallee hidhaar. Ati amma aarteetii yaaddoftee sababa daa'imsi akkana Boolla taa'e. Caaltu kanan ta'e wayi. Caaltu. Caaltu. Ulchi Anaaf jecha boo'in jechaadha, anaa adiidha, siif jecha rakkachuu. Akkamitti siif jecha bu'aa adda atis mee anaaf jecha akkas taate maal? Aadi. Namni ilma maal ati obboleettiitii qaaliidha bar. Siif jecha kan gubannan eenyuuf jecha gubadha? Abdii baqa ajiillee har'uma hidhaarraa baasaan baqa carraan koo erga na rakkiseeti atillee na fana rakkatiin jiruu kee jiraadhu siin jedha, ajiillee deemiti hidhaarraa baasaan baqa wanni irraa buusee jira. Maal maaliif? Ishiinillee akka waan ati mana hin qabne guyyaadha akka kadhataa si godhaa jirti. Kanaafuu anaaf jecha akkas hin ta'in, Abdi. Laa laa laa, ati gala laa akkasii. Daa'ima kiyya yoo naa kenne naa kenne, yoo naa kennuun baanne immoo karaa isaa fudhatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya? Jirtu bakka jiraattan, bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu, fayyaa keessan, nagaa keessan isiniin jecha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamarra fuunee kabajamtoota hordoftoota akkamitti nagaan keenya onnira burqisiin bira gocha. Arra maal qabattan dhuftanii siif Caaltuun ka jettanii, Caaltuutu Abditti hajame, Abdiin koottuu jetteeni. Maaliif Abdiillee akkuma agartanii jaartiin Hajjii baay'ee tokkumaa cinqitee marrakkitee, waqtii inni gabbishaatti naqaa, waqtii inni alaaboo tufaa, yaa'in baay'ee tokko tuffatte mana keessatti. Sani Caaltullee gaa waan inni kana ta'eefi isii yaa'ii isa karattee akka harkatti fuudhee si dhee si arrabsuu fi san booda hidhaa galchuu fi saniif Abdilleen san beekateetuma caljaajaa jira. Sani Caaltulleen deesh namni sababa kiyyaan cinqama, sababa kiyyaan namni maaf rakkataa, yookaan hunda fira dhiisee Hajjillee hiriira haa baasuu jetteetti. Maaf biyya Arabatti dhala rokkisuu, dhalaan loluun gaarii miti, yaani qaawwan keessatti hin jiru. San yaa'ii namni naaf jedhee maaf yaa'ii arga cinqii maaf argattee Caaltuun amma Abdii dabalee amne hojjenneeni. Abdilli hayaanuun dhufaa jedhee, garuu waan Caaltuun jettuun mee maal ta'e yoo inni dhufe? Yoo inni dhufe waan tokko tokko waliin haasofne, akka naa jedhee rakkatu hin barbaadu. Akka naa jedhee mana keessatti cinqamu hin barbaadu. Manuma isaa keessatti, mana ofiisaa kireeffate keessatti akka cinqatu hin barbaadu. Maaliif birrii kanfalee jiraata mana isaa keessa, inni immoo akka nama tokkotti hin jiraatu jechuudha. Ilma dhiiraa kanaan ishiin jedhu dubartiin maal jettanii tuffattee bishaan fa'aa irratti naqxee isa rukuttu ani baay'ee garaan na gubata jechuudha. Baay'ee natti dhaga'ama. Maaliif kan hundaa kan argate sababa kootiin, otoo Hajjiin fuudhuu baate sababni kun hundi Abdii irra hin ga'u, otoo immoo Abdiin immoo na gargaaruu baate kan hundaan gootu jechuudha. Kabajuma kennitee fi kabajaan waliin jiraatu. Maaliif akka isa jibbiti waan na gargaaruuf, waan Hajjiin hidhameef. Hajjiin otoo hidhaatti jiraachuu baate akkanan gootu jechuudha Abdii. Ilma dhiiraa akkanan gochuun hin barbaachisu. Saniifuu amma inni dhufu jira. Haga inni dhufu nafaan turaadha. Gawaan Abdilleen si waan nuun jedhu haa inni dhiisa jedhamu, lakkii waajiba kiyyaa dirqama si caalaa dhaabbachuu qaba jedhamu, waa inni jiru ka wajjin laallu ta'a. Saniifuu qophii xumuraa nu wajjin tura isiniin jedha. Seena. Aleen Abdii. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Akkam? Fayyaadha. Fayyaartu akkam? Jirra galata. Nagaa Caaltu. Nagaadha Akkam? galata. Fayyaadha galata. Jira sabboonti. Akkam? Alhamdulillah. Fayyumaan? Fayyaadha. Baga jiraatte. Akkam? Fayyaadha galata. Naga Rabbi keessan jirtaa? baga jiraattan. Aminatis baga jiraatte. Amiin amiin, akkam? Jirra galata Rabbi. Jiruuf jireenya akkam? Homaan jenna. Haa. Ati akkam? An nagaa wallaahi alhamdulillah. Fayyaa nagaa kee? Bareeda wallaahi alhamdulillah. Jira wallaahi alhamdulillah. Akkam isin? Nuti jirra galata Rabbi. Fayyumaan? Fayyaadha. Yaaddoo irraa haftee akkam? Yaaddoon maal irraa hafne, tattuun nu dabalamaa jira. Maal? Maal taate? Homaan taane. Maaltu sii dabalame? Yani yaaddoon amma daa'ima koo argadhutti. Aadi. Irraa lafa gaa. Aadi aadi, amma rakkoon hin jiru. Inshaallah yoo Rabbi jedhee ni argatta. Hin yaadde. Inshaallah. Yoo Rabbi jedhee ni argatta inshaallah. Inshaallah, tamam. Rabbumaa jira. Ee. Maal nagumaare? Haati sabboontuu? Mana hin jirtu, gubbaatti ni xumuru. Maal naguma nama waamtanillee ariifadheera, xiqqoo nama na eegaa jira. Caaltuutu sitti hajame waa si himuuf. Eh? Caaltu waa si himuuf. Maal? Maal nagumaa Caaltu? Naguma sinumaaf jettee. Ha? Sinumaaf jetteeti. Anaaf jechuun? Anaan maal eentu naa yaada anaaf an akka fedhillee yoo ta'e. Akkam, eenyutu na yaada? Alaa akka fedhillee yoo ta'e maal Laa oma si yaadne jaartiin hajjii sun illee akka waan si godha. Osoo jaartii qabaadhe jaartii tiyyannaa yaada. Silaa kaballaan qabdee sirraa dhoofti yoo jaartii qabaatte. Maal godhe? Maata ofirraa hin dhahimme yeroo akkas gootate ofirraa dha'uu dadhabde moo? Mana isaatillee seera biyya kanaa osoo beektu maal dubartiin ani dubartii osoo ofirraa isii yoo ofirraa dhayan waan biraatti dhumamaa bara. Dhugaadha garuu innaa ati zimmi waan jettuuf ishiin mataarratti si baati. Maal godhe jaaltu wanni godhu hin jiru bara amma dubartii wajjin haasa'uu wayii yeroo qabaan. Yeroo qabdu akka yeroo qabdu akka dubartii faana haasa'u. Osoo jaartii qabaadhe jaartii tiyyaa wajjin haasa'anii dhiirri ammoo dubartii wajjin haasa'uun xiqqeennummaadha takka waan feete yoo isiin haasofte wanni jalaa wannaa jedhu hin jiru mee ka isii dhiisi qaama nu gubdee gubanne ati nagaan bagaa asi galtee haaki eebba qabda dhugaa bagaa asi. Atillee yookiin achi bahi yookiin ishii achi baasi gaa. Laa anasii achi baasuu hin danda'u. Eeshi bakka atillee mana kireeffadhu bahi gaa amma jaarsi ishii bahutti. No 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 maal. Yoo jaarsi ishii bahe gadi jette kanaafuu atirraa bahi amma siif abdi. Garam bahe. Yoosuma. Maal jechuun garam bahe jecha. Jechuun amma ajiin bahutti mana kireeffadhu bahi amma daa'imni kiyya galtee ajiin mana isaatti deebi'utti bahi maaliif inni hin jiru jettee mataarratti ol si baati. No amma sanii miti ana mama garam bahe mana kireeffadhee galuudha mana wayi. Mana kireeffadhu gali gaama inni bahuuf. No no no. Akkamitti no no no. Bahuu hin danda'u. Akkamitti bahuu hin dandeessu? Mee maal godha? Akka amma akkatti si tumtutti baqa hin baatu amma si ajjeestutti edam. Mee dhiisana san dhiisi kaa garam baha miti amma. Ishiin xiqqoo booda sanitti danfistee sitti naqxi. Intalli mujriimni kun. Amma mee maal godha riyaan? Amma mana kireeffadhu bahee siin je'abdi. Laa wakki kireeffadhu. Ani sababa kootiif akka ati cannaqamtu hin barbaadu akka miidhamtu hin barbaadu. Baqa yookiin immoo na gargaarsa dhiisi. Akkam jechuun akkam? Anaaf jettee rakkatiin No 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 amma maal na dhiisi amma waan biraa keessa deemaa jirtati maal na waamte waan na waamte. Kanumaaf si waame ani baay'een. No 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 amma waan na waamteef qofa natti maali na waamte caaltu maal sababa sababa isiiti beektee jaartiin hachiin turisli sirinquu jirti kasi tuffattee bishaan sirra neeyite mana itti sababa kan guutuu yookaan mana keessatti manaa bee yookaan na gargaaru dhiisi sababa kan keessaa tokko abdi. Akkamiin si gargaaruu dhiisame? Bakka sababa kootiif hin cinqamiini kanaafuu nan gargaariini. Jechuun akkam nan gargaarin jechuun. Jiruu ta'e jiraadhu kalaas ishee kana jidduu ba'e jechuudha. La akkamitti mee akkamitti jidduu ba'a dura itti seenne akkamitti jidduu ba'a. Akkam taataree abdii manatti yoo galte hin cinqam si cannaq yoo baatu si cannaq anaaf jechi cannaqam taate yoo ani sababa kiyyaan akka cinqamtu hin barbaadu akka rakkattu hin barbaadu. Sababa kiyyaa akka rakkattu hin barbaadu. Akka rakkattu hin barbaadu abdi maali manuma kee keessatti manuma kireeffatte keessatti. Maaliif irraa dira saba keetiif kan rakkanne saba muchi sababa keetiif kan rakkanne saba eenyuutiif rakkanne re'ate obboleettii teenna qaaliidha bara si wajjin kan rakkanne eenyu wajjin rakkanne si wajjin kan dhaabanne eenyu wajjin dhaabanne. Hayi. Na wajjin dhaabattee gaati jiruu kee jiraachuu hin dandeessu baatee galuu hin dandeessu kanaafuu. Bakka anillee daa'ima kiyya qobuma kiyya cinqamaa qobuma kiyya rakkadha erga carraa kiyya na rakkiseeti kanaafuu ati keessaa bahi jedha abdii mana gargaarii nan qobuma kun rakkadha. Abdii bakka ajiillee har'uma hidhaarraa baasaan bakka carraan koo erga na rakkiseeti atillee na faana rakkatiin jiruu kee jiraadhu siin jedha ajiillee deemiti hidhaarraa baasaan bakka wanni irraa buusee jira. Maal maaliif? Ishiin illee akka waan ati mana hin qabne guyyaadha akka kadhataa si godhaa jirti. Kanaafuu anaaf jecha akkas hin ta'in abdi. Laa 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 ati gala laa akkasii. Daa'ima kiyya yoo naa kenne naa kenne yoo naa kennuun baanne immoo karaa isaa fudhatu. Laa ati amma aartee aarii kana aartii keessa akkana illee hin jedhiniiti ati yaadda hiniiti. Hin bo'aarta malee caaltu. Caaltu hin boo'in gadaa. Caaltu. Caaltu hin boo'in waan hundi furmaata qabdi maal taatee boochaatti maal taate hin boo'ini. Asatiin boo'in maa wanni boottuu fa'aadha. Wanni boottuu wayitu hin jiru wanni isallee hidhaar ati amma aarteetti yaaddoftee sababa daa'imni si akkana taa'e. Caaltu kanan ta'ini wayi. Caaltu. Caaltu. Anaaf jecha boo'in jechaadha anaatiidha siif jecha rakkachuu. Akkamitti siif jecha boo'aa abdaati atis mee anaaf jecha akkas taate maal. La aadi namni ilma maal ati obboleettiitii qaaliidha bar siif jecha kan gubannan eenyuuf jecha gubanna namni kanaa oliyyuu namaa ta'a. Mushi namittiin tun mana keessan na tumte jettee atamma yaaddofteeti daa'ima tiyyallee hin barbaadu deema hajii hidhaa irraa baasaa kisiilee irraa dhaabeera olii jettuuf wayitu hin jirtu. Aartee gubattee akkana jette malee onni irraa akka akkana jedhaan jirre hin beekan. Khaas firaa istaagan hojii galu. Kalaas caaltu maal taasisa? Ani siin soda ani mu'attii tana takkatti dhadha'ee boolla jala dabarsuu hin danda'a bara. Garuu seera sodaadhe sii galeemi. Nan beeka abdii akka seera sodaatte akkas ishiin sirratti fincootu sirratti baatee akkas tattaatu. Ani osoo nan galee dhugaa ani lafa jala ishii dabarsaayyuu. Garuu ati akkana jettee akkas taatu hin fedhu abdii. Laa amma sanii miti atamma jadhiiti dhageeffadhu caaltu atamma jadhi waan takkan dubbatin. Sii galaami waan takkan dubbatini ani waan takkan ta'u waan takkan gootu ofii yaani waan takka ragaa itti qabaa ofii akka isiin rakkoon irraan ga'uu barbaaddu. Sii galaami rakkoon irraan ga'uu barbaaddee akka yoo isiin an barre isii tume isiin hidhaana yoo hidhaana keette hidhamuu hajjii kanallee namni jala deemullee waan hin jirreef hajjiin illee hin bayaa isii wayiif jechaadha namatu bar malee fi gurbaa saniin isiin gurbaan sun akka si dha'u godhii akka abdiin si dha'u godhi akkuma taate ta'iiti abdimmaan si haa dha'u jedhanii namni gorsee na erge. Isiin kanaaf na jala deemti ana immoo kana beekadheeti dha'uu dide sii galaami. Bishaanii miti maaliif waan feete natti hin jisiin. Maal abdii namni manuma ofii keessatti akka rakkataare akka nu taataare manuma kee keessatti. Laa rakkoon qabu atamma amma ani numayyuu ati wannaa itti si taara. Laa atamma Hajjiin dhage hajjiin dhagadhiifnu wayitu hin jiru daa'imni tan ta'e inni fudhatu wayitu hin jiru harkaa fuuna gidditti gidditti. Deeminte gadhiisisaa Sun san. Ani wanni irraa buusee jira kalaas Laa gadhiisisina. wanni gadhiisinu wayitu hin jiruti atamma nama. Gadhiisisitti nagaadhaan jiraadhu abdii. Laa wanni gadhiisinu wayitu hin jiru. Akkasiiti hin boo'iniiti siin jedhee jira. Eshi baqa abdii yoo hin baasu jette yoo abdillee ajjillee hin baasu jette baqa mana sanas hin gadhiisu yoo jette kootu mana kireeffadhuuti bayaachi. Laa achiin bahu wanni. Akkas as nu wajjin haa galuu gaa. Mee sabboontu sodaa Asaan isiitiif jecha an as galaa sabboontu rabbeeti. Laa galanii baza mana keessa Sodaan ta'e otoo sodaa miti ta'in bartuun. Sodaa miti barama. Sodaatu sabboontu sodaatu. Laa sodaan jedhama abdii. Kala isatti lubbuudhuma keetti jecha kootu itti nu biratti galii haadha sabboontullee si gaafanne. Akkam mana kana gala. Egaa asumatti galee erga mana kee keessa jiraachuu amala dadhabde. haarateeti osoo beektu. Laa ummaatiitti nagaa hunda hayaa ni jettu ummaatiitti. Ajaa'iba. Mee sabboontu atama mee rabbeeti osoo anummaanuu asin gala toletti haati sabboontu dullaan ariitti dhugaa dubbachuu. Laa waan Haala tan akkasii. ta'e hin beektaami. Laa yoo caaltuun itti himtee gaa suuta itti himnee gorsinee hayaa ni jetti. Amma walumaa galatti kanaaf na waamtanii isin. Anumaa jecha yaaddee kana hunda na waamtee caaltu. Kanin si yaadne eenyu si yaadne Tamam, kana. galatoomi. Ati sanuma jettee cannaqamte anuma jettee jireenya dhabdee mana kee keessatti. Yalla galatoomi ulfaadhu atamma. Hundaafuyyuu yaaddayini hajjiin hidhaabaaf nooyitu hin jiru. An Yaa, tamaam dhaabaa wajjin. tamaam dhiise dhageeffadhu an bakka sanii hin bahin baa bakka an mana hin jijjiira. Dhageeffadhu haga inni bahuufi yeroo takka takka achi hin bulu bakka bakka biraa bula. Kanumaam yaaddoo kasitti ta'e. Kanuma Mana san yaaddoo keessatti abdii miidhaartii mu'attiin tuni maal maal ka jettu yumii ka yaaddoo sitti ta'e. Hin bayachi dhumate dubbina. Akkamitti sabboon? Kalaas haadha sabboontu gaafadhu yoo isiin toletti dhufee hin bulaas. Eesh akkas taane. Si galaame? Haati yoo bakki jiraate haati sabboontu asuu taa'e naan jetti hin ta'a. Yookaan immoo ijoollee hiriyoota tiyyaa bira ijoolleen hin jirti Mustafaa bira. Deemee buluu hin danda'a. Si galee mana kiyyallee dhiisee deemuu illee hin barbaadu kabaja kiyyaa. Si galee akkasii wanni anaaf jecha yaaddee daa'ima kiyyallee dhabu haa dhabu mu'attiin hambaa ibiddara si kaayaartii bakka biraa galii yookaan immoo hin barbaadu hajjiyyuu gadhiisiisi wanni jettee yaada kan kee of duuba deebistuuf hin jirtu caaltu. Tole. Garuu akkana naa yaadu keetiif galatu. Dhugaa kanaa iyyuu yaaddan jenne wanni si bochisellee hin jiru wanni si yaachisellee hin jiru. Ishee anne ana taanaan halkanii guyyaa si wajjin jira waan barbaachisaa ta'e dhokadhee osoo hin ta'in ifaan ifatti akka namni argu. Akkasii akka daa'imni ta'e. Galatoomi garuu akka ishiin akkas gootu hin barbaadu. Rakkoon hin jiru. Yoo ammoo ishiin akkas goote anatu dhufee No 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 ana maatillee akka namaan waliin buutu hin barbaadu rakkoon tokko hin jiru. Inshaallah daa'ima ta'ellee rabbiin si haa galchu. Inshaallah yeroo dhiyootti waan haarawaa ni argina jennee abdii guddaa qabna. Bakka sabboontutti galatoom ishee. Galata irraa galatan barbaachisu. Garuu amree fuudhii ummaatti boodee dhufte ittiin ummaatiya. Arraa kootas buli hangadsee fa'aa biraan deema. Amma isii yoo as bulee na shakkitii mee hin beektaa? Ummaa itti minas jedhee bakka takkaan itti mina abdi. Maal jettee itti himtani? Wayaa amma zaaruma waan dhugaa jirtutti himna garuu akkana akkana ummaatti illee ijumaan arguu jirti himi. Egaa akka itti nam tokko kamitti haajiin qabatu maa fi keessatti. Bakka inshaallah ilaalla kana. Egaa dirqama galgala kootas bulaa sun. Ilaalla hundaafuu galatoomaa maqaan illee telefoonaan isinii bilbila. Atis galatoomii caaltuu atis galatoomii sabboontu garuu hin yaadin. Hin yaadin halkan kaatee ammoo teettee boo'uu kan keenyatti himtee jirti sabboontu. Maa daa'ima ni argatta mucaa kassastee hiisistee jirta irra aantee jirta wanni halkan kaatee boottummaa caaltu hagana hundallee wanni si boochisin jiru amma booda. Itti mucaa sabboontu atillee. Haa namni hagana hunda maal taatisa? Laa barisiin ganamni sababa kiyyaaf kachiin qabu maalitti carraan kiyya jarrama kamitti itti eegamee boochee malee. Carraan kee wayiitu hin jiru namni ima namaa wal lola namni namaa wal lola addunyaa kanarra hin jiru. Namni ima namaa wal lola imaama haraara malee wanni fedhe dhuftani. Carraa kee wayiitu iyyuu miti garuu kanaafuu nama amtanii laattan galatooma ulfaadhaa inshaallah. Rakkoo jiru hundaan furraa anaaf yaaddeenaa garuu galatooma ishee. Garuu as dhufuu kiyya haadha sabboontu ittiin himina dhugaadha. Akkanumaan haadha sabboontuu abdiin xiqqoo akkan akkanaati asaa buluu jedhi gaafadhu malee abdiin dhufee waliin mari'annee maal maal hin jedhina. Isinitti aartii booda. Yalla. Hayyee deemtanii? Akkuma agartanii kabajamtoota fardoota kiyyaa Abdileen dhufee maal maal jedhee garuu dhugaa dubbachuuf uummata illee ni gaafadhaa fi as dhufee haa buluu anis galchifa birqittiin ijoollee dhalaa bira bula rakkoo hin qabu. Waqtii caaltuun hajjiin irraa bootte isin akka inni bahullee hin feene garuu namni maqaa kiyyaan sababii kiyyammaaf cinqamaa jetti sababuma kanaaf isa hidha irraa baasette garuu abdii lakkii waan akkanaa ta'u jedheeti isallee hidha irraan baasuu garuu dhugaan kee numa bahaa obsii jabaadhu karantiinii jedheeni isillee dhugaatiiti maaliif ilmoo jalaa badee garuu inshallah rabbiin ilmoo isillee haa mul'isu rabbiin furmaata haa godhu yeroo isinummaan du'aa nu godhaadha nu cinaa dhaabbadhaadha akka ummaan illee hayyamtee abdiin hasaa dhufu ummaan akka hayyamtullee isin du'aa nu godhaafi maaliif dhugaa addunyaa kanatti nama wajjin walum lolta garuu galanii wal lolu kunillee wal tasaamuhu jira yaani dhiifama walii godha wal lolee hagumritti wajjin hin taa'u. Seefituun haaluma jiruuti namni obsuu qaba. Caaltulleen dirqama obsuu qabdi. Dhugaa halkan guyyaa isin fakkaate boochee ani bicha miidhamuun hin jiru. Namni xiqqaa guddaa anaaf jedhee akka cinqama keessaafuu abdiin faan akka qaalattiin sun tuffattee bishaan neeyite waqtiin boositti sadii ichi akka jettee gubbaa baatee gubbaa fincaan kun guutuun sababa kiyya maqaa kiyyattee hirfattee fi amti kadhatteeni. Inshallah furmaata nu haa baasu isin du'aa nu godha warri nu faana turtan galatoomaadha nagannaa jiraadha.